Garana rado ya gatu, garana rado ya gatu. Yamamuleto, shakarin kadilalu, kurani le manajardi. Yamamuleto, wansi jebedu emali, kufani le namajebi. Yamamuleto, amesa kel matanito, jabile ke marachiso. Yamamuleto, arkande mamatanito, musafira kakachiso. Yamamuleto, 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 nangala gofobulego, nangala gofobulego, nangala gofobulego, nangala gofobulego, nangala gofobulego. Karra koreti dune, karra aloti dune, karra kabuti dune, karra kafarta dune, karra shanani dune, abichu galan ane, minno minno dadame, minno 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 minno, nade bisi jake dama dame do dame do, nade bisi jake dama dame do dame do, nade bisi jake dama dame do dame do. Family top share god aga movie bashannan sisi Yusuf dadhabera la uniformi ran injira. Okay, yeduran mo shamarrani qopha ila shamarrani jollen mana madami hadda errimnin jiru madami dan ana Ethiopia jedhani aduma ana ma fi ko yani warabani men ma Family yeduran biada ije mushkila amma koy sabontu ko emboyinu jala ko sidu banne marigone sana boda ironni jala turu shamarran kuta kuda tokko ofata aada geessanin faayamtani yoo ofata aadaan qabne ofata ayyaanaalee ganda bitattanii ol seentanii ummata basak gootu namoonni gidduu gidduu ammalii geggeessu amma obboleessi keenya idooni mee yaada nuu kenna jechuudha akkaataa tapha borii dubbannaa taphni gaa guyyaa boriiti an dhaamsan dhaammadhu yoo jiraate jalqabanan dhaammadha ummata kiyyaa gaarii fi fadheen kashimu ifamaji uffata dhugatu ummata kiyya shamarran uffata fadha uffata aadaa kutaa kudha tokkoon barbaada dhagasti irratti mubee keessanii kai bakka ciitte mukarra ciisi kan arsii kan harargee kan kutaa tokkoon jalaan kannaan shamarran isinin beekwadha mubee abshir tolii jirra kan kutaa kudha tokkoonaa uffadha kabajamtoota jaallatamtoota ilmaan oromoo idil addunyaatti argamtanu assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh warra muslimaatiif akkamnaa jirtu jaalleewwan kiyya warri kiristiyaanaa amantaa garaa garaa keessattan ani ilmi keessan ilmi gaafa maalii isintu guuttata akka carraa ta'ee akkuma nama tokko geema qabadhee as baanaan ummanni lola taasise geemicha karabbiin kun argu ana kuma nama tokko geema qabadhee deema qabadhee yeroo qabadhee as ba'u inuma geessanii asabitti galchanii jinniitti galchanii waamee gatti galchanii mubaarak nu injifannaan akka waan asabiin fudhatanitti ilaalla wallaahi in injifattu እግዚአብሔርን waan jiru waliin daqiiqaa tokkitti waan ta'eef ilaallee walitti deebinee marii goona dhugumaan na balleessiti moo anatu balleessaani isinis kakadhe ani dogoggoraanis ta'u kakadhe nassi balleessa an yoo ati na injifatte tiktaakiyya gubeen badeettetti jilbeeffadheen immoo harka kennettetti guyyaa borii namni na wajjin hin dhaabanne maal akka jedhamu hin beeku please achi dhaabadhaa dhaqaa jaraa wajjin natti duulaa jechuudha amma naggeeffannee deebina jechuudha isa dhumaatiif. Anta kaashan Mubaarak kaashannafe warri deemnatichee laantee laayif as kaffitti asirraan basaa isa xaawallo.
ነው። ማርያምን አሸንፋለሁ በእስኪ እግዚአብሔርን አሸንፋለሁ። እግዚአብሔርን አሸንፋለሁ 100%። እንደውም እኔ ሳሸንፍ ምንም ነገር ሳታወራ ከዚህ ቲክቶክ ትጠፋለህ፣ በእፍረት ማለት ነው። በጣም ነው የምናጠፋለን። እግዚአብሔርን እውነቴን ነው። እንደውም ሳሸንፍ ዝም ብዬ በትንሽ ስኩር ምናምን እንዳይመስልክ ሞራል በሚነካ ነገር ነው ማሸነፍህ። እኔ ከረሲሞዱ ኬሳ ሲንጅፈደን ሲሳልፈቺሴ አከት ቲክቶክ ያነ ቀዲፍቴ ባዱ ሲጎዳ ቀብጢነን እቲ ሲሞዱሞ ቀብጢ ተካገል ማይም በሌቪ ቀብጢ አቲ ሳልፈቴ ተካርጅቴን በነን ሲሞደ ኦፊኬቲ ኦበለስተ ቲክቶክ ያነ ራገቲ አየ እንዳትረሳ ይሄ እንደጋቲ በርግጠኝነት ማለት ነው 100%። ተካ ጀሪ ኤኬ ጀሪ ማሊ ሙቤ ኦሮሞ ሚሊዮን ጃተሚሻኒ ተከነከረ አከስዳ አደተኒም በቀኑ ተካ ጊፍተሪ ኦሮሞ ገዲ በ ጊፍተሩን ኢትዮጵያ አከነሲ ጎላ ከን ጌመራለ ጠበው ሱፊ ጀነሽሊሳ ጌመርሊ ጠበው ፈቹ ፊያጀን ሙቤ ደጋይ ጋፋ ከራቸ ተከቱ ጀዳቱ ራቢ የፈለገ ነገርን ሶዳ ከለፈ ካየት ያለ ጊፍተር ከቤት ተከታተል አዳ ታውመቶ ተካለ ከሰሊበቱ 100% ሽራኛ ለንገረ እንደ ቁርጥ ስጋ ነው የምበላ በዛ ሰዓት፣ እንደ ጥሬ ስጋ እበላለሁ። አከምቲ አከፎን ዴዲቲ ሀገምነ ቱፈቴቱ ሀገሙ መተከየ ጀለቲና ቱፈቴ አለ ዮ አና ቱፈቴለ መተከየ ሬስፔክት ጎቹ ቀበቱለ ማለት ጊፍተር ዋንተ ይፈቹና ከንሳ ኢብደቱ ፈጀን ናንከን ገኘ ቢሻኒን ቱፉ መተከየ ሙባረኪ ንቤቱ ሊቤሊያ ፉተቤቶ ገሉላፍ ዋትቆና አፋ ጃማ በላብራ አፌን ቤኩ ዋኬሳ ቀባዴ ጌማ ጀለምናን ዱጋን ስንቲማ ዋማሜቱን ተይን ቱኑ ዋማሚኑ ዋኬሳ ቀባዴ አፌን ቤኩ ቦሩ ገልገላ ፋሚሊኮ ኡመተኪየ ዳምሳ ስንቲራ መዱ tokkittuma borii jala dabarsa kafanana bitina lama yoon bitina sinin jedhe jarrina injifannan ijuma as deebi'uun qabu sababno geemiin mootamuun mo'achuun sooma jiru garuu dhaaddataa mo'achuun argameen beeku kun ummata kootti dhaaddachuudha kun na tuffachuudha kun dabarfatanii ummata koo tuffachuudha ani immoo ummata nan saalfachiin ummata akka mataa ol qabeetti hadha waliin geenye qaba kanaaf awaanan dubbadhu hin qabu yaada isinitti kenne isinirraa dubbadha isin yaadachiisuudhumaa fi galatoon edoo eegali Mube ingeenyeen ingeesse ka yadi geraraan ingeenyeen ingeesse ka fagoon inni yaatte ka geera abshira akkuma har'a kolfite kanan kolfita oromoon si kolfise jedheen abdii qaba uummata keenya akkam jirtu hundi keessanii wanti dhugaan beekamu irra jiru yoo danda'ame caafii isaa silarraa dubbadhee yaada yoo danda'ame sa'aatii 3-4 dura ufnee seennee taaptaabiini kuma 50 ol galuu qaba jechuudha irratti qophaa'a yeroodhaan kuma 50 ol taaptaab godha qophaa'a jiru ijoolleen keenya amma sanatti dafaa sanaafi maani wanti godhamuun irra jiru jedhee yaadu please abalu jiraadhaan nama eegina garaagarummaa koonii tokkootiini moof mo'amuun adda ba'uu danda'a kanaaf wanti godhamuun irra jiru maani namni lama namni sadi kan nama taphachiisee nama moosumti geemiin akkasii kun namni hundumtu kan irratti hirmaachuu qabu dhugaa rabbiiti utuu nama tokko duwwaadhaan kan injifachuun danda'amu taanaan utuu naan mubeen akka injifatu godhe danda'eenaan dhugaa rabbiiti ittiin gaabbu garuu nama tokko irratti hin ilaalamu geemii nama tokko duwwaadhaan taphatamee injifatamu miti wanti kun itti namnee garaagarummaa guddaadhaan akka shenaa soofte miti garaagarummaa guddaadhaan meedaa keessa ari'amuu qabdi kanaaf jabaadhaa yeroodhaan akkaataatti calqabamu boris wanta jiru sin beeksisaa deemna hundi keenya obboloonni warri dandeessan waan dandeessaniin warri kaan taap gochuudhaan bira dhaabbachuun
dirqama keenya raa jedhee yaadamu beeku kisan kenna amma calqabuu qabna baqa amma manni bareeduu qaba amma kaasee miidhaguu qaba jabaadhaa isin jechuu fedhetanii galatoom immoo beeku abshir rabbi jira abshir rabbi isin na jedhuba rabbi gaditti kana nabdadhe sinuma isin malee maalan qaba suma dhuguma eessan gora eessan dhaqa isin malee qabu na jaallattanus na jibbitanus ummata koo malee wannan qabu hin jiru dhugaa jirtu kanuma zuzu lesbo dubbanneeyyi ijoollee shamarranii jalaa buunaa shamarranii immoo kutaan godhata kolgalaniyyi ijoollee kanatti dabalamanii mana shaashaa godhu eeke turungoon barbaachisaa naa ba'uun kun wallatti akkaataa koppiliinkii bareechaa akka barreen gaddaa akka nuun goone eshi zuzu zaru laaf dubbadhu ያ ብራዘር በጣም ደስ ይላል በጣም ነው ደስ የሚለው ለምን እኛ እኮ ብዙ ህዝብ ነን ስለዚህ ይሄ ደግሞ ኢድሪስ ያወራውን ቃላት ሁላችንም ሰምተናል ስለዚህ በዚህ ነገር ላይ እንዳትቀልዱ እንዳትሸውዱ ብዙ ሰዎች ማለት ነው መጀመሪያ ጥንቃቄ ማሰድ አለብን ዝም ማለት አለብን ሁላችንም ተዋውረን አንድ ላይ ሆነን ችግር አለ ሙባረክ እኮ ለራሱ ብቻ የሚኖር ሰው አይደለም ለሁላችንም ነው ልጁ ስለዚህ እንደምንም ሆነን ያ እሱ ከሸነፈ ደግሞ ኤው ለሰምታችኋል 10 አንባሳ እያለ እኮ ዛቻ ነው ያወራ ያለው ለምን እነሱ እኮ ቲክታክ ውስጥ ማለት ነው ቢያንስ 2 ሚሊዮን 3 ሚሊዮን ኮይን ይዞ ነው እንደሚያወሩ በቃ አምነናል ማለታችሁ ነው የነሱ ስለዚህ እኛ ደግሞ ከነሱ እጥፍ ማበልጣት አለብን እኮ ሙባረክ መቼም ቢሆን አይሸነፍም እኔማ በበኩሌ ይሸነፋል ቢሌ ነው የሚያስበው ስለዚህ እግዚአብሔር አለ እኛም አለን እንበራታለን አይዞ ባርታ ብራዘር ድል አንተ ብራዘር የምንም ማሸነፍ የለም ትሸነፋለህ